Waaqayyoo waan Waaqayyoo si godhe dubbadhu. Duraan dhukkubsadha ture. Maal dhukkubsatta? Dhibee mataati. Eshi. Waggaa baay'ee ittiin rakkadhe. Waggaa meeqa ta'a? Waggaa lama ta'a. Eshi. Mana yaalaa nan dhaqa garuu cinqatiidha naan jiru malee mafuma kanaa kennuu hin dandeenye. Gara mana amantaa asiin dhufe. Eshi. Gaaf tokko waldaadhuma keessa dhaabadhee jiru madarra lallabaa turtanii. Eshi. Namni mataa keessanii irraa isin dhaachaa jiranii isin jedheetu mannaa badhee. Eshi. Booda gara kiyya dhuftanii. Harka narra keessanii naaf kadhattanii. Eshi. Nama lamatu mataa kee keessaa buqqisee sirratti hojjechiisee boqonnaa hin qabdu naan jettanii dhuguma immoo boqonnaa argadhee hin beeku. Harkaan akka namaa irra fuu gammachuu hin qabu. Bara baay'een ittiin dhukkubsadhaa ture jechaadha. Eshi. Egaa gaafsanaati Waaqayyoon nanii kenna ni kame. Erga gaafa sii kadhatameeti. Nan fayyi. Nagaa. Irribis. Irribis. Gammachuunis. Gammachuunis. Gooftaa galateeffadhaa. Eshi. Inni kan biraan immoo nama lamatu ture waldaadhuma kiyya. Haadha manaaf abbaa manaa turanii. Inni dhukkubsatu lamaan isaaniiyyuu. Ishiin dhibee mataatiin dhukkubsatti qaalichaa mallaqaa jiru warri ishii. Ishii nama mallaqu? Eshi. Innis akkasuma ture. Inni immoo simintinii hojjeta gimbiinyaadha. Eshi. Taa'ee hojjechuu hin danda'edha lukaan dhukkubsata. Eshi. Zayitii simsim biraa fudhadheen ture. Eshi. Achumaani ishii waldaadhuma keessa doonnaa badhu namni mataadha yeroo baay'ee rakkatu eenyullaa keetiin naan jettanii. Achumaan harka kiyyarratti naaf qiccanii. Eshi. Fuudhee galeetti mana adda ishiirraa ka'ee erga siif fayyite ishee. Galateeffadhaa gooftaa maali? Eshi. Yeroo suma fayyite? Yeroo dhuma sana fayyite isheen erga siif. Eshi. Achumaani amma immoo isa ture. Galgala hojiidhaa galeen ciisaa ture inni. Eshi. Maal taate inni dhukkuba naan jedhee. Ishiin teessee bunaa ka'aa turteeyyuu. Eshi. Mataan dhukkuba akka malee yennaa qoocilaa lama fidattee baate ishiin alatti. Eshi. Achumaan fiigee galee zayitii isaan harka kiyyarratti naqadhee itti naqee. Eshi. Mucaan iyyuu jammare. Mucaan iyyuu yeroo jammaru. Fiiga eenyu sadaa? Ishii fiigdee dhuftee. Eshi. Maal ta'ee naan jette? Eniyyaa? Eniyya tureyyuu. Achumaan. Akka holqaasaa. Asii galaa iyyisiisaa falasaa wallaalaa. Ulfaataadha wanti isheen mana laatte turuu ture. Isheen mana jirtu waan ulfaataadha ishii. Isumaan aan tutte sanaan tutte miti mucaan maal ta'eeti yaanchi naan jettee. Hin bartee? Hin bartee addarraa calaqqisa waan ta'eef hin bartee. Achumaan na ifattee dhaqi bunaa kaayee bakka naan jette bunaa kaayee tufteeyyuu. Inni ni dhumayye? Mucaan ni dhumayye. Ishii. Maaliif ta'e ammoo? Inni yaala gubadheedha bakka. Dhaabbatanii galateeffatanii jedhan. Yesuus ይችላል! ኢየሱስ ይችላል! እጃችሁ ከፍ አድርጉና ኢየሱስ ይችላል በሉ እስኪ። Rifadhee si bunaa kaawwatan darbaan hoyyuu isaatti inni jedhee si yaadne si jedhetti manirra kaa'e malee. Ilma iyyaatti bunaa qooftu. Buna naa kaawwatan. Qoy inni biyyaa ati bunaa qooftu. Inni badnees. Buna kaawwatan darbee baqaan isaa Achumaani qoy dhaqeen sabalaa fintinii fi jalarraa fidee dhufattee baate ishii. Eshi. Ani buna lafarraa ka'ee jilbeeffachuutti ka'ee. Eshi. Yeroo ishii immoo bariirra geesse immoo dhaqeen bunichaa qaama. Eshi. Achumaan dhumaan akkas godhu mucaan iyyuu dhaabee. Eshi. Achumaan ol seenan isaan. Eshi. Maqaa Gabrieliitiin keerraadhaan sabala irratti naqu. Eshi. Isa miti anan akkas godheedhaan akkas gochaa jiru silaafi fayyeedhaan isa baqaa hin jedhanii. Achumaan ganama kee mucaa waldaa deemu maqaa naqe. Ganama kee dhaabadhaa nama keeffadhaa maaloo kana kan caalu jiru. Harka mirgaa ol kaasaa Yesuus jedhaa. Jedhaa Yesuus jedhaa. Yesuus jedhaa. Ishi ganama kee waldaa deemne. Lamaanuu dhufanii amananii. Dhufanii amananii asitti moo? Ati asii gadi baataa milikitaa. Adeema harka qabdaa milikitatuudha. Adeema girgiddaa wayii tuttaa hindii qaba. Waldaa baniire. Amananii bakka argasii. Eshi. Achi immoo nan ba'ee safara gara gadii kanan jiraadha amma. Duraan gibbii keessaa namatu kadhachaa ture. Eshi. Antoon Okooluu namichi tokko nu cinaa ture. Eshi. Baalaraa dhadhee laxafatee jira asii ashawaa kanarratti siniyyuu argitanitti yoo ta'e. Eshi. Bakka kophaan makiinaan kadhadha kanis garuu gibbicha keessatti. Gibbiidhuma sana keessan ture. Hancaatii qaama bu'aa baay'eetu ture achi keessa. Eshi. Waaqayyo immoo kana manaaf dabaluudhaan kadhadhan ture amantoonni hin jiranii. Eshi.
Waaqayyo guyyaa fidee asteeris na biraan dhuftee nama sadii waan ta'etu gala gibbii. Gibbii hin baay'attan? Hin baay'anne. Naazaalosiyaa. Eshi. Beekol kaasee waan sitti maa? Deemuma dhaalla. Abalatoon kaawwataaf gorsaanne tokko. Amma baay'attanii malee biyyaa itti qamaski. Baay'annee kadhata tokkummaa maatiin jalqabnu jedhanii. Eshi. Inuma jalqabne akkuma Waaqayyoon nu milkeessee. Eshi. Gaafa tokkoffaa gaafa kadhannu harka tokkoon hafuura budaa tiyyee harka tokkoon hafuura xonqolaa tiyyee. Simboton kaiti. Ani ton kai dada. Mucaa kutaa sagalee kanatti hojjechiisan jedhanii. Eshi. Yeroo masiin kanatti jammartan ultaalee xaara fuqee gaddee beechi mana fuudhee beeku jedhu mucaan bira. Eshi. Achumaan gaafa lammaffaa immoo seexanni nama keessaa galee lolan irratti kaasee. Eshi. Hojii masaatti kaa. Mana isaatti buutan usinni isaan. Oduma kadhachaa jirru. Barriin akka malee irratti akka waakaame. Eshi. Nuti kadhata keenya daanii kunne fidheetu ba'a. Isaan nama rukutu, isinis nama rukutu. Dhugaa harka waan rukutame fakkaatu waan qottoodhaan dhufanii wanneedhaan fakkaata barriin laameraa ture. Eshi. Hin sodaanne bakka lolli guddaan kan fuuldura jiru laalleetuma baanee nuti. Eshi. Kadhata xumurree baanee yeroo gadi baanu nu keessaa obboleettiin kadhata tokko abbaan manaa ishii maaf akkas gootaa dubartoota waan ta'aniif jechaa ni jira. Eshi. Inni numa arginaan nu lutaalee tokko kaasa silkii dawwalee abbaa manaatiin akkasitti mana irratti reebuu akka tarra fudhabee itti makee. Eshi. Achumaan jaarsi ganama akkas dhuftan jedhee. Eshi. Anillee hojii nan deeme isaantu bu'ee ture. Eshi. Mucaa bichaa miti ollaa mul'atu sin irratti ka'ee mana kana gadhiista warri beentanii beentootaaf hin kireessine mana kireeffadhaadhaan keessa taa'e malee charchiidhaaf hin kireessine namichi. Eshi. Kazaa inni dhamtu malee nama ollaa hunda sin irratti ka'e waan ta'eef akka maneedhaattu dhiyaatan siin jechuu danda'u jedhe jaarsi. Eshi. Jennaani Omar koo qabu bakka sana wangeelli hin jiraatin malee wangeelli bakka hin jirre ta'uu danda'a waan ta'eef hin labsan achitti iyyuu jechaa dhufan isaanii. Eshi. Achumaa asii dhufne nuti. Eshi. Gaafa xumurru paaster Baayyatu lallabaa ture. Eshi. Sanbata kasaatti boodadha. Bakka ishiin tokko nu biraa haaraa galte waan ta'eef ammanumatti mana gadhiisaa kan jettu sitti dhaga'ameera ishiitti. Yaaddoo itti nammeera. Ani immoo kadhatuma kan akkamitti diigna kan jedhudha bakka namichi wayin nu biraa ka'uu qaba wayin immoo wangeelatti kennuu qabna kan jedhu kutanneerra. Eshi. Achumaani dhufne as yeroo dhufnu inni tajaajilaa ture paaster Baayyatu ture. Eshi. Achumaani oduma kadhata keessa jiru nama lolli irratti ka'ee jiru jira jedhee waa'ee keenya dubbate. Waaqayyo immoo Dhuga-Baatii guddaan akka nu deebisu dubbatanii. Ameen. Bakka abdii guddaadhaan guutamnee galle nuti gara manaayi. Eshi. Gaafa gallu mucaan guyyaa sadiin turre mucaan ittiin akkasitti lolan irratti kaase. Inni lola kaasu. Eshi. Bareeduma keenya fuulduratti kufee dhiigni irra yaa'u. Diriyaa. Dhiigni irra yaa'u mucaan. Kufee. Kufee. Balbaluma keessa duratti. Dabaddabaa jiru na. በኢየሱስ ክርስቶስ ቆይ አሲ ergaatu dhufe asii anatu lolaaf darbeetu jedhame naalo leedha namni sitti boye adattu waaqayyootti boyeedhaan ati duwwan jedhame jabinna ta'e goota ta'eedhaan sodaataan ta'e jedhaan dhiira ta'eedhaan ኢየሱስ ከዛ ሙጫን ፉኔ ወልገልችኔ ተረጋጋኔ ሙጫን ድሮ በቃ ዋን nuti ሆኑን itti fakkaateera እሺ ይገራ jaalala agarsiiftan ዋው kana gastalman እሺ ከዛ ሙጫ ገልችኔ መነተሶ ላይ በቃ ጉያ ለማን ብረ ቱሪ ሙጭቺ እሺ ergasi mucichi non nu diise jecha indandama warra surantu harka keetti fayya harkuma keer abasanda dora hamazo gaba kiyadiya harkuma keetti dalgala kana waata yesus oi tabawina fe ibida bawuni kada itti fufe mucaanin callise kan biraa jira mali eshi namicha isa akkasitti baalalaawwi jedhee laxxafatu sana isa baalaawwi akiminaa mana jedhe eshi inni kun nu dhiise gaa bakka mandun lolusi isa kana akka obbolaa ta'e waaqayyo adabe nurraa dhoowwe eshi achumaan amma isa kanatti immoo ji'a tokkotu turee dhufa gara baardar naamna kana deema namichi qoricha fidee dhufa gaafa dhufu firaasha akkasitti ni maffatu caatiin hin qaamamaa si jedhe bakka wanti naarra hin jiru achi keessatti shishaa jettumoo wanti hundi naara eshi bakka achumaan harka achi qabnee kadhanne eshi firaashin irra abidda goone irra mana isaa abidda goone irra bakka ni dhaabatu hundumaa abidda goone irra irriban argatiin boqonnaa argatiin jennee kadhanne achumaan dawwale namichatti eshi dawwale as miti Addis Ababa deemee irra fuudhadhabe maali nama guba wanti isaa
የሚገርም ምስክርነት ነው። ዋቱም ታኔ ወንት ሳንጀዳን አዲስ አበባ የሆነ ነቀዩ ነው ጉባ አስቲ በቆና ለበን አዲስ አበባ ለበ አቺ ቱረፉ እንደደበ ማን እንሳነት ያንጋልጋል ጃርስቲ ማዲ አባግቢቲ ጀራዱካ በገንገን ጌታ ይቆፍታ በገንገን ጌታ ሜተሪ ባርባና አርገ ጌታ ነው ጋዛ ከጀዳ ነው ወጪ ያያኒ ሳይዳ አኒ በቃ ኮዲ ዲራ አንተ ደብቱ ዲራ አዲ የሰብ ዲራ ኖራ ቺ አቹማና ከዘረኒ ቁፌ ጋጃር ሲገነማ አባማና አባንግቤች አባንግቤ ጋጃር ሲጀት የሮቶ ኮርፌ መነኬስታ መነቱ መነኬሰው ባየን ተው ማለት ጃርስቲ ይራኒ ረኪስቱ ሲኒ በቃ ዲደም እንጀ እሺ ማልጎኔ ከረኒ ማለየኔ በቃ ይተላሱ ያልቀም ነው ኢየሱስ ኢየሱስ ጎፍታ ለኮስኒ ቢዮን ታና ጃርሲ በቃ ተበልኝ ማኒ በቃ ጀቻ ባየቱ ደርበተሜ ቱሬ ስኖ ቢደርበቱ ጀቻ ደርበቱ አቹማን ጃር ሲምበሌ ጋኒ ባላራው የዱሱኒ ጀቶ ኮቦደ ሞደ ቤርፊ ጋራት መሰለ ላፍታኒ በቃ ጃር ስለሆነ ለግቢ ዳዩ ባኒ ጀዴ ለተፈካተ ደደበኒ ወዴ ከዛ ዱፌ ተፉክኔ ጋር ነው መስከረታ አቹማን ጉያ ከሚሳት ያስቴሩ ፋታስ ጦፊያን ለንጅሉን ቱሬ ኦፕሌስ ከንሲ ሴቱ ቱሬ ዳኒ እሺ isa sincinaa jiru halkan biti guyyaa miti halkan gadhiisee to'adee ma jedhee nu kadhatee naan jedhan Yesus achumaan ameen jenneet mofu maal akka jedha inni na jee wedhaame guyyaa miti jedha halkan sokkaye migarbi maleetti ነው ከዛ ከረንዴ ኡጉማ ስቴም ደንቶ ጅራፍ ካተ ትፍተይ halkano halkani እንግዲህ ሶ ደንቶል ፈቱ እሺ halkanuma በቃ ፈተሳ ተቀለለተ ሶክ በቃ ደንቶ Gabagatu ini mia burra tay. Mia burra tay sokkenni. Isok. Alkan. Alkan. Amen. Bol kasih wasit mana? Asiba ka burra tay. Amen. Alkan mo bariya maka ani sok kujere. Amen. Ta sekarang tak kisah itu mau buftan. Kalau tak kayaknya tu emang tunjuk. Tunjuk. Irma karat. Irma badan bakal. Jira Waaqayyoo biratti harka ol kaasaa beekaa Yesuus. Mee jedha an kophaa koo miti jedha. Dhiigi Yesuus na wajjin jira jedha. An dadhabduudha dadhabaadha jedha. Inni na wajjin jiru garuu jedha. Humna uumama gararraati jedha. Humna gararraati jedha. Ka ሀይል በላይ ኃይለኛው ከኔ ጋር አለ በሉ። ጉልበተኛው ከኔ ጋር አለ በሉ እስኪ Shadayu kare gara alle baru. Gurbaanis nagaa ta'e inni sunis gurratee sokkee kadhatatti muftanise. Kadhatatti fufnee bakka warri dura warra iyyituun jedhanii warra kabajanii jiraanna. Dura nama afurin jalqabee malubbaara baay'eetutti dabalamaa jira waaqayyoon gargaareera. Ani immoo dhaamsaa isinii qaba obboloota koo. Lafa jirtanitti bakka jirtanitti kadhataan jabaadha. Ani dhugaan isin jira. Faafrikaan hojjedha garuu shinti beetii keessa guyyaan jilbeeffadhu jira. Kadhataan jechaadha. Lafa jirtanitti jabaattanii waaqayyoon eeggattaniitu waaqayyoon fuuldura waaqayyoo deddeebitaniitu taanaan waaqayyo isin hin qaanessu. Du'aan irree namni nurraa kaasa jira waaqayyo jechaadha. Dhugaa dubbachuuf taananii waaqayyo nama salphisu jabaadha obboloota koo. Mogolee keessan jabeessaa isin jira. Kana barbaada
dhoofu warra ibiddaa akkasii ameen jedhaan. Asin nurraa kaasanii fayyaan eessa dhufa kaa? Hiriyyisiisanii waldaa dhufanii iyyiin hin jiru. Afura qulqulluun guutama malee. Kottos ta'e meerri gad biraan yoo jira isin gidduu tiiviin keessa. Kottu si oonatis. Warra kanaa kam isheen? Kottu. Harkatti qabaa. Maqaa abbaatti, kan ilmaatti, kan hafuura qulqulluu Waaqayyo tokkoon lafa dhaabattan, iddoo dhaabattan har'aa kaasee abidda godhe. Ammayyuu gurmuun abiddaa tokko isin irratti lafaadha. Mandaricha laficha irratti lubbuu haaraan gamaaf gamanaa wal guuree gara keessa. Dhiiga Yesuusiin ameen. Harkatti qabaa Waaqayyo isinii wajjin jira itti fufaa jedhaani. Jabaadhaa jedhaani. Nagaan.